بيخساف بيلا أرومي في إثيوبيا قتال الدنيا بكر جرج إفتاني خرا فيسبوك يوتيوب يوسانو جتامو تلفزيون أرومي ميديا نيتورك إتمن كيزان إفتاني خانو دعوة شو جردان جالتام توت خبجامو كوبي الدش دوبي كوبي تين تد الدش دوبي تين يروغر جرات كوندال توت بارتي سياسة خدوري تفخمة أوغان توت ورام بلسوم أرومو جارولي بيا أبوتي غدا أرتيستوت نام أرومو وان سانيت أغوبر باد هدو فيني قراني وانو ماتي لغسان دغيزي ساتور قوبت انترداتين قندال او دي بي دراني برسيسا يونفرسيتي دراني بخاما أكاسوماس خورج دوغاليس او دي بي خطاي دكتور ملكيسا مداغات ملكيسا مداغا دكتور خيسوما ندتش دوبي تاتي وان دوفتيف مقا umat oromo ballaanu faadi galatoom singel galatoom etis jaraa kana laakinu keetib ayye gaafum jal qabaatin itxeyanna barkum lama af 1018 deebina gare to kun deesitaani team lama andur team lama wal qabatti atm addisu taaye milkeesa atm mi dura wanna kawu qabu baaje jira gaafi umat oromo deebisuuf jecho pido durs tereefata jibbaatu ret seenne jijjiiruudhaaf galle gaafa kaan dubbiini gara jallataa gaafa deemu karaarra nus jallataa deemne maqaan kun abbaa ta'een nuu kenne an abbaa nuu kenne hin beeku garuu maqaan kun ATM kun yeroo tokko na kofalchiisaa ture haa ta'uuti ammoo wanna nuyi dabagoon irraa ka'ee namni nuu kenne gara gaafiti hattaantu yooyu dabru barsiisa yuunivarsiitii turte yuunivarsiitii irra yaamame angoon sii kenname achuma pipii dabalamti yaamicha akkamit sii godhe gabaabsinutti ibsi akkamitti gara pipii seenu dandeetti garee muraasa taane gaafa lammaa magarsaan dura taa'aa opidiyoo ta'u wanni isaan irraa mul'atu wanna gaarii waan ta'eef meejara kanatti siinee haa gargaarru keeysatti jijjiirama fiduu dandeenya yoo ta'e haa seennu opidiyoo jibbinu kana keessa haa seennu innee mari'annee garsan deemne utuma ala teenyetu deeggarru guyyaa tokko bulammaan nu yaame dhaabas seena keessatti nu gargaara wanni opidiyoo kun hin beekamu gaafa kaannullee nama lama sadi irra jirru kana fixee TPLF'n yoo nama qaama duriitti deebise opidiyoon kun faanuma deema waan ta'eef humni haaraa seenaa nuun jedhee affeerraa nuu godhe akkasiin seenne gaafa seennu gaafii oromoo koosii oromoo dantaa dhimma oromoo qabannee seenne malee aangoo fi barcuma faayidaa barbaacha hin seenne so kan itti seenneef gaafii dugda irra nuuf jira gaafii oromoo qabannee institushinii sana fayyadamne erga isaan TPLF walloluudhaa fedha qabaatanii gaafii oromoo deebisuu danda'u inneetu amannee gara sanatti seenne jechuudha. So paartichi akkaatuma sanaan haaromsa gadi fagoo jedhee itti seenee haaromsa jechuun gaafii oromoo deebisuuf waadaa galuu jechuudha. Riifoormii jedhamee kan itti seename riifoormii guddichi tokko gaafii uummataa deebisuudhumadha riifoormiin. Hiikoo biraa aangoo maal jechuu miti gaafii jajjabaa oromoon kaasaa ture saboonni kaanillee kaasaa turan fakkeenyaaf gaafii finfinnee daangaa ishii afaan oromoo afaan hojii federaalaa gochuu sirna dimokiraasii dhugaa fiduu mirga dhala namaa biyya san keessatti akka bineensaatti ta'aa ture san fooyyessuu ceesisuu dhaaba even walitti fiduu alaabaa oromoo alaabaa qabsoo bilisummaa oromootti ceesisuu seenessa biyyaa ka oromoo haammatu parsantii 50% waa'ee oromoo ka ta'e seenaa oromoo kabiyyaa gochuu goota oromoo kabiyyaa gochuu wanna bal'aa tokkummaa oromoo daran cimsuu waliigaltee oromoo fi paartilee keessa fiduu gara tokkotti geessuu walitti deemuu gaaddisa hooggansa oromoo illee ka jedhu wanni wayii dhufee jalqabii gaarii irra ture garuu yeroodhaan kana hunda qabanneetu irra waliigallee. Riifoormii jechuun kanaaf deebii kennuu ture kan warra waliigallee kuni dhagee. Ayye kanaaf seenta kanaaf walitti dhuftan waan hedduu agangahan deebisuuf karoorfattanii dhuftan sun keessa tokkollee waan deebiftan qabdu yoo hin deebisin maaliif hin deebisin. Hin deebifne takkaawu sababni hin deebifneef fakkeenyaaf yaa'ii dhaabbattummaa magaala Jimmaatti gaggeessin irratti waan kan deebisuuf maqaa tolfachuu qabnannee OPDO irraa ODP jijjiiramu.
gaafa jijjiiramnu uummanni nu deeggaree waan kana hunda sinii sirreessina ka miidhame illee ka qabsoo keessa miidhame illee ka rasaasni dhagna keessa jiru ka harkichi ta'e ijji jaame warri faca'e hunda akkana jira jarallee haala ni deebisnee dhaabna jennee waan kanarra jimma walii gallee dhufnee gaafa dalagaa seennu waggaa takka ta'iin ajandaan bira dhufu. Wanni waadaan walii waadaan kun hundi haa dagatamuu haa gatamuu ajandaan biraa luqqifamu. Ajandaa ida'amuu fi ajandaa paartii waliin makuu waliin baqsuu jedhamutu out of the blue bakka ta'ee kan hin beekne kan quba hin qabne wanni kun dhufe jechuudha. So deebisuu hin dandeenye sanarraa kan ka'ee ideological shift ta'ee jechuudha from ethno nationalism to ideo nationalism. Achicheame wali gaafii sabaarraa baqatameetu maqaa biyyaa waan jedhamu itiyoo naashinaalizimii kun dhufe jechuudha. Waan uummataa waa'ee siyaasa sabaa siyaasa maalii kaasuun maal siin jedhanii boo'icha siin jedhan. Waa'ee Itoophiyaa qaaquun mo'icha siin jedhan. Wanni jechuun gaafii sabaa dhimma sabaa paartii sabarratti hundaa'e wanna dhimmoota sabaa ka jedhamu kanarraa baqatameetu gara ajandaa biraa. Ajandaa faallaa ce'ame kanaaf deebisuu hin dandeenye. Ayyee Oromoo keessaa namni aangoon itti kennamtee Abiy Ahmed Alii muummichi ministeera Itoophiyaa kammaan tana is from nowhere namni beekin jiru namni qubqab hin jiru namni aangoo itti kennan tiim lamma tiim lamma sun keessa ati tokko turte tiim lamma warreedhaan keessa mataan isa namni sadi si xaayiba lamma dabartanii hin jirtanii jechuudha. Tiim lammaan eessa dhaqa yoo duwellee bakka waal isa uummatiin agar maalti isa muudate. Tiim lammaa ka inni diigame gaafa lammaan aangoorraa kudeetaadhaan bu'e fonqolcha mootummaatu lammaa Magarsaarra gaggeeffame kana namni sirriin gadi qabee hin beeku. Silaa akkaataa seeraa fi heeraati wanni kun lammaa Magarsaa caffee Oromiyaa dhiyaatee iyyata galfatee iyyanni isaa ragga'uu qaba ture. Akkaan. Ragga'uu qaba ture caffeedhaan sababa fedhaa dhiyaatu. Paartiin aangoorraa hariyatu waan fide kaasamuu garuu caffee dhiyaatee iyyata galfatee caffee amansiifatee raggaasifachuu qaba ture lammaa Magarsaa. Iyyata hin galfanne wanni ragga'e isin jiru lammaan utuu hin beekiin ganama isaa paarlamaa waamameetu caffee irraa aangoo tuwaa raggaasifatiin ministeera abbaa ta'e waan ta'e ta'ee dhageenya reediyoodhaan. Eenyu namni ajaji kan dabarse ajaji kun eenyurra darbe daayireektilii kuudeetaa deemsifameetu. Fonqolchi mootummaa ka lamma Magarsaarra godheennu. Fonqolchi ka inni godhame koreen giddu galeessaa hin beeku waan kana. Diteelii isaa koree hojii raawwachiistuun beekuu danda'a. Dhugaa rabbiin siin jedha. Nama hedduu gaafadhe gaafsan galgala. Wanni ta'aa jiru eenyu maaltu ta'aa jira? Nu irratti mari'achuu qabna. Lammaa yoo rakkina qabaate gamaggamnee buusuu qabna akka koree giddu galeessaatti jennee nama hedduu gaafadhe namni sii deebisu hin jiru. Egaa waan ta'e keessa isaa hin beeku atleast procedurally lammaan caffee xiyyata galfatee iyyanni isaa approved ta'uu qaba turetu aangoorraa ka'in sanallee gaafadhee ani bar koree giddu galeessaarra guyyaa biraa gaafa wal geenyu muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmediin gaafadhe wanni kun heera naannoo cabe adeemsi maaliif adeemsi heeraa maaf cabe jedhee gaafannaan. Waa hunda baruu fi hiyyaalina deebinaan jedhuunaa deebisa muummichi ministeera. Taatishii lamma Magarsaa fonqolchatti irra deemu isan garee sacufayyuu achi taansanii isan rukutu jalqaba lamma waan irra dhaqqabe namni adara uummatiitti kennate ka uummatiin uceesis jedheen qabsoo uummata Oromoo bakka darbatee ofillee darbatamee callisa afaan qabate taa'e man dubbatina ma uummatatti nimina waan isan godhan. VOA irra taaseera gaafii uummataatu nurra jira ammarraa kaasee dafee tuunaan galiin. Kootiin jijjiirradhu kootii uummata Oromoon uffadhee jira ammatti kootii kana ofirraa baasee kootii Itoophiyummaan uffadhu jedhee viidiyoo VOA irra haaseera. Haa ta'uuti egaa itti aansee maaltu ta'uu qabaa waan jiru saffisaan wanni baay'een deemee ni mari'annaa ni furraa ODP'n hin diigamu ni mari'annaa akkaataatti pilaatformiin dhimma Oromoo irratti mari'annu ni jiraata. Maal maal waan jedhuun utuma wanni kun deemuu dubbiin garan taane deemee jechuudha. Ayyaam wagga lamaaf iyyuu deemuu jirra naannoo lammaanuu eegangoo irra guffameef wagga tokkoof wacaalee jira isaniin cuftee eegi
pipi keessa dhiibamtanii baatanii turtanii jirtan. Ablamma magarsaa namoota hedduun man keessatti hidhamee turee jedha. Namooti kan keganatti dhumne namooti hedduun lubbuun hin jiruu jedha. Lammaan qub wal qabdu yaadii samaan qabsoo uummata Oromoo labbuus akkanumaan dhokachuu moo gad bahee uummata Oromoo waan hin qaba. Manuma taa'aa ture yeroo wayii quban qaba natti himee ture mana sosocho'iin akka jedhameen wanni baay'een ta'ee amma biyya keessa waan jiru natti hin fakkaatu. Ayyee kaan ammoo siif lamma magarsaa ilaachise gizeedduu wanni kaasan lamma magarsaa gamma iskoort gooma godhateetti fayyadamaa biyyi yoo ammaan achi cabe lamma qabate fuul dur qaqqabe nu sobaa jedhan lammaan dhugumaan dhaab kan keessa ari ammoo diraamaa fi boroduuf keeyyatan. Doktar diraamaa jira. No. Lama bazoe akadina toko fati dakan. Bazoe hi amma engata kana egdoni lama hidamaniru galani tse samani hidamaniru. Sababa chali sani kuma. Anyways, masinge tufi lama akadina tilalu yonu reti kai. Nubur kote seda ni ega turi lama ni jachun bahagia soda tuante efechul. Wanni isaan amma isaan diraamaadha maaloodha maaloodha jedhan natti hin fakkaatu. Hammanani walitti dhufeenya lammaa faana qabutti sitti hin magaanamu. Hammanani beekutti lammaan isaaniif diina isaan immoo lammaaf diina iskoortii ta'uu hin danda'u. Oredii lammaa nyaatanii kutanii balleessaniiru. Gari Abiyyi Ahmed ijaaruu jiru kanaaf warri federaalistii ka wal dhabe. Kalamman fan dhiibamu jalqaban kaasaan yaadaa wal dhabda yoom irra jalqabeeti. Wanni kun yaa'ii jimmaa booda ji'a sagal keessatti wanni kun raawwachuu jalqabee jechuudha. Yaa'iin jimmaa naannoo fulbaana 2012 achirraa kaasee ji'a muraasa keessatti yaanni adda addaa dhufe. Duulli Oromummaa irratti sabboonummaa Oromoo irratti bahaa mandara keessaa. Waa'ee Oromoo kana yeroo hunda hin booyina boo'icha keessaa ba'a kaffi bilaachuu tacaawatu sadarkaa Itoophiyaatti ol guddadha nama ta'a wanni jedhamu jalqabee wanni kun otuma dafee haga kana fiigee ODP'n orkaa diiganneen eegne nuyi. Wanni kun otuma akkasiin deemaa jiru lammaan gaafa aangoo irraa rukutamu dhaqee wanni adda addaa kun ida'amu PP maal wanni hundi. Waluma faana daampu nurratti ta'ee jechuudha. Samboodaa ol kaanee deemuu dadhabe. Waa'ee sabboonummaa Oromoo tuqaa lallaba turte Dr. Milkeessaa. Fakkeenyaaf shaneen diin Oromoo jecha turte. Oromiyaa Miidiyaa Neetwork abaara turte qubqabna. Oromiyaa Miidiyaa Neetwork ammaan tan diina siif. Shaneen ammaan tan siif diina. Gaaffii tan deebisnaa gabaabsi. Gaaffiin kun sirrii. Gaafa dhugaa dubbachuufan dura OPDO'n turre. OPDO seennee kan. Gaaffii Oromoo dhimma Oromoo ajandaa Oromoo qabannee seenne siin jedhe. Achirraa gaafa wayyaanee kuffifnee jennu dhiibbaa uummataatiin wanni nuyi beeknu Oromoon bilisoomeera jennee amannee jechuudha. Oromoon bilisoomeera Dr. Abiyyiin finnee masaraa galchineerra Oromiyaa kan harkaa qabu lammaa magarsaatii waan feene teenyee akka furachuu dandeenya nama kan faanayyuu jennee waan yeroo sanitti amanneef jecha. Bilisoomneerra jennee waan amanneef jecha OMN qofa miti waboo qofa miti abaawoos kaafaawoos namoota dhuunfaa hedduullee irra duuleera. San yeroo sanatti akkaataa bilisoomneerra jedhee waan amaneef wanni biraa nu barbaachisu waraanni nu barbaachisu jedhee amane yeroo sana. Sanaaf jecha waa hedduu. Harara dhaabbadhee yoo laalu akkaataa gaaffii keetiin sun dogoggora an bakka saniin jiru waan dogoggore saniifuu hundaa'u kan mufachiiseera dhiyee waan an amanuufi asumaanuu yoo naa eeyyamte dhiifama gaafachuun barbaada. Ulfaat Dr. Milkeessaa wanni dhiifam caalaan jirtu erkan kee dhumna dubbi lafa seenna. Dr. Milkeessaa gaafiif deebii BBC afaan Oromoo waliin gooteen Economic Zone lafa Oromiyaa ciranii. Mootummaa naannoo Amaaraa dabarsuu jiran jettee gaafiif deebii goote jirta. Eegis suni haal jajjaba keessaanuu kan kee qabqaba. Lafa Oromiyaa ka ciramte jira ka piippiin gurguratti. Eegi OPDO irraa ODP jijjiiramte. Achi ammoo piippi dhufte. Lafa Oromiyaa gurguruu jirti OPDO. Humni addaa naannoo Amaaraa lafa hektaara 270 asseenee lafa Oromiyaa keessa qubatee haga har'a waraana qubsiifatee jira. Naannoo shanoo. Asii laga xaafoo irraachi dabartee naannoo shanoo aanaa qimbibiitu magaala shanoo naannoo sana humni addaa asaan minoo ciggeen fidee qubsiise haga yoonaa
himbane darbeyu lafasana investment ibnanun amara kenajira kana sobamidan wanan bulchatur wairata e nama hundetti mera even haga nanu rumyara darbe federala republican guardi hogantu tatille wonnukun rakkoda humna saminu kana kasa sirajede inkavne haga yona lafisun nanu amara qabatejira investment if kenajiru seeraan ala sirra ummata qubsiisaa jiru tokko kan lammaffaan immoo ijaar seeraan alaatiin naannoon amaaraa fi finfinnee wal cuqeera naannoo koyyee facceetii kaastee harka gadii kibbaa lagaxaafootii lagdi tokko akkas deemteetu dhaqxee karaa minjaarinaa shonkuraa maal maalitti seenti beeyta sanarra qubsumni haala ajaa'ibaan dhufee finfinnee ibsaan galee fi bishaan galee fi karaan tolfamee fi wal tuqee jira. Laga keessa bataskaan ijaaramee fi seeraan. Wanni kun sirrii miti jennee gaafa nuyi ijaarsa seeraan alaa irratti tarkaanfii fudhachuudhaaf gaafa nuyi jalqabnu adeeffaa faana waliin nu qabanii adeeffaan mataa nurraa rukutee san booda waan adeeffaan jedhe hunda raawwachuu jalqabna. Ijaarsa seeraan alaa diigina dhaabaa jedhame ilaamne. Jawaar Mahammadiin hidhaa nu hidhaa jedhanii warri adeeffaa wal gahii nuyi ODP fi adeeffaa wal yeroo kopha kophaatti teenya yeroo baay'ee waajjira dhaabaattis teenyeerraa iskaayilaayitiittis teenyeerraa wal gahii nuyi goonu san irratti gaafii adeeffaan gaafatu hunda hojiirra ooshinaaf waan ta'eef jecha Jawaarii nurraa hidhaa yoo ta'uu baate asaaminoo ciggee isin irratti ta'a Jawaar jedhame ni hineef jechuudha. Ani erga yeroo ni hidhame keessaa ba'eera of course garuu. Wannichi raawwatee fi kanaafu Jawaar Mahammad gaafii adeeffaan dhiyeessiteetiin opiniyooniitee jechuudha. Gara nama 13 adeeffaa irraa dubbate 13 Jawaar Mahammad hidhamuu baannaan ODP faana hin hojjennoo dhanii kaasaniiru. Eenyu hoogganaa isaanii irraa kaasee waliin mari'atanii ejjennoo isaanii waan ibsan fakkaata. So booldi ta'eetu dhiyaataa ture jechuudha caasaa dhaaba keessatti wanni Jawaarii fi. Oromoo naashinaalizimii irratti akka nuyi wanni goonuuf jecha sun qabatamaadhaan waan keessa turan gaafa nuyi waan ta'e waa'ee Finfinnee kaaftu Amaaraa muufataa dhiisaa waan ta'e yoo kaaftu Baardaartu muufataa dhiisaa akkasiin Baardaar gareen Baardaar mataarra ba'ee ajajatu eegale. Ayyee haam ma dhaabsisu yaaliin gabaabsinaa deebisa atiin humni dhabde namsi gargaar dhabde bilchiginna Oromiyaa keessa. Dhaabaa jedhan ijaarsa seeraan alaa hin diigina jedhanii jennaan hin dhaabnu jenne ani hin dhaabu hin jedheenii warri waajjira dhaabaa irraa of eeggannoo naa kennanii dhimma karaa laga xaafuun Amaarii fi Oromiyaa Finfinnee wal tuqsiisuuf deemamaa jira jedhee kaasee san booda waajjira dhaabaatti naayamanii na qoratanii. Tokko hiriyaadhuma koo fi namuma biraatu na waamee akkamiin miidiyaa irra taasisuuf jedhanii na qoratanii wanni kun baduuf jira ani iyyee dadhabe so kanaaf hin dubbadde jedhee qorannaa sana akkasuma ni jedhee bira darbee deemee namillee ijaarsa seeraan alaa diigde jedhamee qoratamee jira caasaa mootummaa keessa namina faana hojjete qoratamee doorsifame ni jira. Fedhii isaaniitiin godhuu jiran jechuun jaar seeraara hin deeggaru jechuu isaan. Amaarri naannoon Amaaraa diigina Amaaratu wannoo ta'a jedhee kaasnaan hin dhaabataaf gaaffiin Amaaraa yoo fedhan baasee adeeffaan naannoon Amaaraa Abiyyi bushuu hin dandeenye ati jedhaniit itti himu. Isaan mirgaa fi bilisummaa akka malee qabu warga. Ati nuyi garuu afaan keessanittis dhimbisitti hin jedhiina ni muufatu ni maal ta'u maal akkasuma afaan keenya qabne keenya jechuudha. Gaafa walitti dhufeen keetiif walitti dhufeenna muummichi ministeera dabar agbeet keessa odeeffannoo qabu intarbuu tan si tolchuun duratti walillee naasofne odeeffannoo baay'ee waan kolleektu godheef muummichi ministeera guyya tokko waajjira kan kee keessa ittaana kan kee caala waliin qabatamtanii deemtanii turtan gaafas eessisan geessan. Gaaf sana. Dhugaa dubbachuu fi biiroo aangoo walirraa fuudhaa turre nama haaraa bakka kiyya bu'eessan hoogganaa biiroo lafaa ammaa jechuudha. Utuu wal harkaa fuudhinsa aangoo irra jirru poolisii Oromiyaa erganii nu lameen nu qabanii nu fuudhanii deeman. Nu fuudhanii karaarra dhaabbannee bakka ta'e walitti bilbiluu iddoo ta'e bilbilanii asii godhanii akkas godhanii sa'aatii dheeraa erga nu dhaabanii booda.
maali dhiiroo eessa dhaqnannaan komishinii poolisiitu sin barbaadaan hin jedhan. Komishinii poolisii taada anatti hin bilbiluwan hoggansa olaanaadha. Hogganaa biiroo kaabinee naannooti. Ani poolisiin nakamiin qabamee deema jedhee qabaa fidaa jedhamne gaana dhiifama nuu godhaa dooktar naan jedhu ijoolleen poolisiin waan beeknu hin qabnu jedhanii bibilbilanii booda saatii dheeraa booda nu gadhiisa. Eenyu akka nu qabee eessa nu geessu akka barbaadan tarkaanfii akkamii akka fedhan hin beeku. Guyyaa sanii kaasee shimallis pirezidaantii naannoo Oromiyaa bilbila narraan kaasu maseejii naan deebisu kadhadhee maali wanni kun dhiiroo ati hiriyaadhaanaallee waliin baranne maalan balleessee wannumti ani godhe yoo jiraate na waamte an nareebbachuu hin dandeessu akkamiin akkasi ta'an jedhee maseejii erge maal jedhe naa deebisuu didee. Sanarraan addaan baane jechuudha pirezidaantii naannoo Oromiyaatiin. Eegas asitti maaliif akka naa deebisuu didee hin beeku inni ajajuu haa dhiisuu oreediyaan waan narra ta'e itti hime. Garuu akka hoogganaa kiyyaatti na yaamee maaltu irratti ta'e naan hin jenne waan ta'ee fi waan yaadantu ture waan yaadee ture soo achumarraa kaasee addaan baane jechuudha. Ayyee waan yaadan kan aangoo Shimallis Abdiisaa isumas si qabsiismoo aanguma isaatiin inni si qabsiismoo gubbarraa ajajii dhufe gaafas akkas daraaran. Maa uummata ittiin dubbatin kallee gaafas. Achi teessee gaawaa kana haasa'uun xiqqoo natti ulfaata jechaa fi sodaanis ni jira sin dhosku. Haa ta'uuti garuu wanna tokko tokko akka beekamtii olii ala hoogganaa biiroo tokko qabdee fuutee deemuun ni ulfaataan jedhu ilaalcha akkasiin qaba. Ayyee hoogganaa biiroo olii yoo gubbaarraa ajajanii fakkeenyaa fi Shimallis Abdiisaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaayis gizee hedduun qeeqama. Shimallis Abdiisaa cunduura aangoon qabu Abiyyi gubbaarraa aja jedhanii warri siyaasaallee yeroo jechootti itti darbatan argina. Shimallis Oromiyaa ufumaan umnumiitiin bulchuu jirmoo ajajum gubbaa dhufuun bulchuu jira? Ma deebistan? Laal Oromiyaan hin jiru amma naannoo Oromiyaan jedhamu hin jiru. Kana jala muraa qabadha. Amma ka jiru. Paartii tokko jira. Paartiin sun maqaa isaa akkaataa boordiin filannoo beekamtii kenneefiin dambii ittiin bulmaataa isaa irratti keewwata tokkorraa paartii prosperitii paartii yookaan bilchiginnaa jedhamu jira. Amma namni badhaadhina barwaaqoo maal maal jedhee haasawu kana eessaa akka fidan hin beeku kan beekamtii liigal neeman jedhamu jira. Paartii takkaa jira. Paartiin sun pirezidaantii tokko qaba. Pirezidaantii santuu. Naannoo pirezidaantota hunda muuddata akka fedhe muuddataa ni ajajataa wanni godhata. So kanarraa kan ka'e naannoon Oromiyaa jira naannoon kan jiru jedhee nama federaalizimii barates waan ta'eefi. Odeeffannoo qabuun qondaaluun mootummaa keessa horsuun atu kee jirti keessa muummichi ministeera Oromoo na deeggaru baannaa wagga dhibbaatiif isan cabsaa. Jedha dubbatee jedhan wanni kun dhuguma. Akkamiinan guyyaa ODP diigamuurraan dhiitee manatti gale nama muraasa faana galle manatti sanbooda warra ODP ni diigamtu jennee galle kun qorannoof nu yaaman. Ana yaame muummicha ministeeraatu na yaame ganama sa'aatii 2:20 dhaqee laaqa nabba jechi. Achirratti waan hedduu kaasneerraa sanbooda achi keessatti gaa. Waa baay'ee kaafnee wanni takka namne sa'aatii dheeraa naa kennanii muummichi ministeeraa waliin haasofne achirra Oromoon na deeggaruu qaba. Yoo na deeggaruu baate immoo ofiifuu ni caba. Cabu immoo hin ka'u ka jedhu dubbataniiru. Anumaatti dubbataniiru. Kanaafuu Oromoo yoo abiyyiin deeggariin hin caba karoorii amma biyyi laf kaa'ee ittiin Oromoo ittiin ijjeessu jirsuun jechuu? Ni cabaa jedhan kaanaan yoo na deeggaruu baate. Dooktor milkeessama uummata ittiin himna waan hagan gaareessan uummata ittiin hin qabdanii uummata. Balleessuuf ijjeessuuf itti deemuu jiran isaan hooggantoota Oromoon bakkeeyyatti si lamma warri quuqam qabdan jedhanii uummatillee kireeditii isaanii kennu kuni calliftanii taa'uun imaana uummata nyaachuu isaanii hin taane. Laabonni kun wanna humna keenyaa olii ta'e dhaqee dhugaasitti maan waan na sidhoos kun qabu waan nan jastifaayi godhadhu hin qabu. Achirraa ka'ee wanni erga gaafasii mana galee mari'annee wanna baay'ee wanni mul'ate sanbooda piigooneetu. Hiina hunda ishii sassaabneetu maal goonaan jedhu kun nutti ergamee nutti kaasa. Gidduu kana keessa piikii goonee galchina faanaan jedhanii natti erganii turanii. Anis piik ta'uudhaa qophaa'atan ture dursees waan tokko tokko goggodhaatan ture. Anyways
waan humnaa olii ta'ee akkitti dubbattuun jiru yookaa dubbattee safar gochuu danda'u qabda jechuudha. Sana gochuu hin dandeenye sanaafan iftoominaanan himaa jechuudha uummatatti. Ayyee doktor. Balleessa guddaa. Ulfaan kaan ammoo ayyaanni Irreechaa kabajamuuf yeroo jalqabaaf aga piipiin aangoo qabatte ayyaanni Irreechaa guyyaa tokko feeyyamanii fi yoo ayyaanni gaa ammoo koroonaan Itoophiyaatti hin dabala. Koroonaan ayyaan hin jaalatisa. Koroonaan amantaa waaqeffataa kanallee waan jaalatanatti hin fakkaatu. Kanaafuu Shimallis Abdiisaa gaafas waa dubbatee jiru. Sirni naafxanyaa kabaggoo dhibbaatiif nu cabsi cabsinee dirree kanatti deebineedha dubbaati. Warri Minilik guddoo lolee guddoo waaccif. Eegi suni jalqabee Shimallis dabalatee qondaaltota teessan cuftinuu maqaa Itoophiyaa jedhu malee Oromiyaa jedhu hin baqatan. Gaafas adeeffaa ammaan isan gootu warri hin gakkamitti isaanitti kenname. This is really good question. Waan kanarratti warri adeeffaa koreenuu jiraawwachiistu waajjira muummicha ministeeraa dhufanii akka iyyan akka booyan muummichi ministeeraa nuu kaasee san booda immoo dhiifama akka gaafatamu dhiifama sana immoo waajjirri dhaabaa akka nuyi wanni kun nafxanyaa wanni dhame cabee dhame sun moo akka ta'e akka dogoggoraan afaan namaa keessa akka bahellee jedhanii waajjirri dhaabaa iskiriin shootii isaa qabaachuu dandeessu waajjirri dhaabaa dhiifama gaafatee ture. Dhiifama gaafatame sanarratti koree giddu galeessaarra kaaseen turen. Eenyu dhiifamni kan gaafate dhaaba gaafate moo nama dhuunfaatu waan san gaafate barreessee jedhee gaafannaan wanni sanaaf addisuutu barreessee isatu anumatu himee lammaattis maal gooneerraa waan jedhu deebiinii muummicha ministeeraarraa kaasanii jechuudha gaafsan. So dhiifama kan jedhuyyuu barreeffameefi ture jechuudha waan kanaaf. Achirraa ka'ee guyyaa sanirraa ka'ee jechi nafxanyaa jedhamu miidiyaa Oromootiin maamiin OBN'iin akka hin dabarre afaan namaa keessaas akka hin baane godhame. For your surprise waa'ee dhimma lafaarratti OBN'iin tarbiina godhee waa'ee jecha nafxanyaa jedhu dosadii kaaseennaan irraa kutanii dabarsan. Gaafa kana bojaan gaafadde bojaatti aanaa daayireektara OBN maaf kuttan anatoo jedhe waan nafxanyaa jecha jedhu sirna nama miti saba miti maaf keessaa baaftan jedhee gaafannaan kallattii gubbaa nuu kaa'ame jecha nafxanyaa kana booda OBN dabarsuun qabu naan jedhe bojaan he's alive now bilbilaan. So jechi nafxanyaa jedhu hundi ni dhorkamee achii booda waan Itoophiyummaa waan akkuma jette sana. Itoophiyummaa moo'ichaa, Itoophiyummaa ce'umsaa, Itoophiyummaa namummaadhaa, waa'een Oromummaa fi Oromoo boo'ichaa, gadaantummaadhaa kana keessaa ba'a, mandara keessaa ba'a, ol guddadhaa, kaffee bilaachuu tacaawatu, minaamin, wanni dhamu kun diskoorsii keessa gale kanan silasiin jedhu ideological shift. From ethno-nationalism to ethio-nationalism jedhama. Ammachi namisa naafxanya jedhamu miidiyaa irratti hin dubbatanii atilleen qondaalallee keessa dubbannaani taargeet godhamta. Aduu akkuma turin Hacaaluu Hundeessaa intarbuun waliin tolchirratti sirri naafxanyaa qeeqa ture. Hacaaluun immiidiyeetli ijjeeffama. Namni hedduun du'a caaluu dubbinni dubbassuuniin sabab sirri naafxanyaa qeeqeef yaamichi baay'een irra godhama ture. Akka ijjeeffamuuf karaa yuutuubii, feesbuukii, karaa gargaraatiin yaamichi godha turan. Hacaaluun aduun turin ijjeeffama. Dootiisa kanaan wal qabattee yaaddaatiin. Hacaaluun waan dursa irratti pilaan ta'ee ture natti fakkaata. Namoota hedduun akka ajjeefamuu barbaadaman quban qaba. Qaamni mootummaa akka isa doorsisaa jiran baranan bahu jedhee namni dubbataa akka ture baranan rukutuu malu na ajjeesuu malu jedhee dubbatataa ture irratti. Kan namni isatti dhiyeenyaan jiru haasa'uu irra danda'ayyu. Ayyee ati ogeessa federaalizimiiti ekspertii waan sun irratti waraqata baay'ee barreessite waraqata ati barreessullee baay'ee dubbisee dabalataan ammoo waa'ee federaalizimii kan gubbaalleetti hayyu jedhetti yaada. Kanaafu federaalizimiif gocha biyyi wal bir qabi kompeer ka goonu. Abiyyi Ahmed yookaan kaadireen bilxiginaa isaatii amma gandi keessatti uummata waliin jiftu sabdaneessaa, afdaneessaa, aadidaneessaa jedhanii DDD kan dasee kan waan baay'isan na fakkaatu. So is Abiyyi Ahmed is really federalist? Waan ideoloojii federaalizimii qaba. Tolchuu jira bari san turtan tolchee jira. Federaalizimii dhugaa miti federaalizimii sobaa iyyuu ta'uu hin danda'u. Kabara TPLF federaalizimii sobaa jechaa turreemi. Federaalizimii sobaa ta'uu hin danda'u. Maaltu jira beektaa? Ajandaa qara dabarsuu, ajandaa busheessuu waan jedhamu tokkotu jira poolitiksii keessa. Ajandaa sirkaa fuudhameetu
ni busheet agenda sirra hatame busheet suwan jira mutujira ama mal jedu fakenya federalism itu ga jira o sha jira federalism itu ga am federalism master si phd rabbara de kare ha etin nadukube mata nadukube federalism in ojiroshina yojetu at least minimum criteria qababa federalism criteria torba si sarara sanarda batte wonne hojeta majiru amma bar wonni jiru berawi jeda majira ko berawi makalakiya sarawi teda majira ko berawi tun unitary system ikesat berawi tamale federalida biya america to biyo federalist da ankes berawi anjira munjiru wonni dosawai nubira qabda wagga harda bardabre jiha gayya hankesa Oromia Media Network linga fif debi gote jirt. Gafif debi sun OM menileni indabartine khaye jir. Yok abame anit amtai. Yo anit jef amtai. Intervu tan nadabar sa ayten ukennat. Adara tun ukennat sun ule lafkenne indabartine tursine jir. Dua uf sodate. Si uf kharor sani. Lal. Wan niture erosan. Tokofa akuma sinjer. Erga kudetan gaggefame boda. Namota. Lamad diatan namota. mulata sam murman namota bilciginani dufun kabu odp tufu kaba romon hire ofi ofi murte fannasa ofi no bushu dando ka parti maka romo bifige kabiye romote romo bushu kaba jete haso tawte balance raga of course anan sihi nan jegu natti dufira de natti nanu manako ola uyawes nahordo fani galgal kesa wonni ta jijjira so wannan ne hubadde hidamu mala dulle mala garu wa ummani dago kan bate ruwecha woro emmeniti made isin legal to ma da intermina botani olkesan warkine tashoma en doctor milkesa awo kidina yal na yal sinka so inni penne mi kiya ture ayo warkine tashome sunini yero ba yer de bifte penne mi awash post gubaba ye barresa tur article kan kedu gadu bachufi fagole dubisa ture maka hanan hu itu warkine tashoma yedanu gafina tatur diotan dagay achirata mu abiy ahmed qeqa turte federalism bara abiy ahmed the masai of something complexity zakhan namichaka qiyama bibu sujira chumte te barresa tur in sodanne mo bankum khanati amante tur yero doko doko ga akasuma is normal gafa fanin ofi gabbate hojjetu dadabdummo waawayi godummo qabda karata en sikese wanjir waayi amante waan dugata e kesen tureni o gazolana da nan beka waante modala guda qabda actually kada sanimi babarisa ture account makati yamiti wonne suni probably chitin tani na basite matate aye acalu ndesa duwe na mote dundu matani yero muras bot ayero suni da gira horte tan khora khore giddu galesa odp ta duri tancu fisan testisani isannam saji si lamma magar sati iftaiba ujira uguran na mote du warningi khennani fi jedan korsun ke turte me maringu yasun godam tamal fakkat sababi tini matam tamalfa ancora sanira hindai me dubbina kanni hammata ta e bared rafe mali mataru kusachu da barbanne sababni sa akatati odp ndigame an infudanne ga dumati sim fudanne mali odp at least odp oromo democratic party wal oromo ti jenne rawali galle gafe oromo de bifna oromo ma chimsin anne rawali galle dufne gawa sun digamu party hara maka ethiopia kabate ideology dudullacha kan of kesan na kedu anin fudanne so gaba kana achitti walgeni jira jedame anin nan ka carra lamani sirratti nirmanne aka carra tayiba sosobanitu magesani halella dudullal ratti tumani ko batar gatani shine lamata ifra facisu yalte defend wuchu yalte ata uti garu unda kenya ra suspend nu godani ana kanitti nahi matani ichiti kenya basa ajadani nahi matani wa birati nani manne
Icciti nu jala kara Facebook iti na bade eba barresa maka imbe na foli barrefama sani kubak amna mal kana kana kasa ni raga garu di estunden de nyati icciti ntane bafte fama so icciti nufa di esa turt me war icciti di esa turt sun dubadre nuke jira aye kada baru me akuman gorra ri amtani namot gari ammo warning itkhenna ni jiran jedani namot warning itkhenna ka umati bekhu kabyo barbaachi sa tahate dubachu fet branu chagaye fi takale uma da fi warning inkenna me fi raguya sana ana tayibab lamma mo suspend nu godani akka korek dubale sa ke sa onni jedamu godam ne garu sera ala onni sun wajirri party dame oromia dame oromia at headquarter yulle miti parties miti ganu gamagame ango suspend gochu dandaw ka suspend gochu dandaw kore giddu galesa bilsignat innimmo namadi basadif jatamof kesa kaba ibasadif sa ramasanatu suspend gochu kaba yaitu monu arechu danda akata dambi timbul mata duma bilsignat inochu so wanni gona mesuni dambi timbul mata bilsignat inu fuda taman kabo twagga sadendab namoti extra judicial killing namot bakumar gani tijesani mani dati basani nam jesun abba barbadani dun ajajman murti didun wanni khun ajaja ppt indabrmo garewai khachkhe chifte kumar yakana tabatujira tplf barade wagadi demi torba gafa tigrayin bulchitu partin bra parti tplf yada tigray ke senture nulle jararra barachu qamna jenne mariyanne ragasibne rawas doksun kap so seli dina jedame ergasi ga erodio asitti wonne tarkamin fu da mature seli dina jedama kan sesota kafa osatu anaba osatu namota waran bilisuma urumot shakamani satu hundu seli dina jedamani tu lakka mu namon bebe kamun hawasa socho sudanda an community leaders wurta an hundu yo pipinde garantanan seli dina mo tarkamfi iratu dadda jedame kalattini gubba ya kenama akada sana wajir daba gudina afda barsa gudinimmo tarkamfi hidus ajesus nifudata chuda gafka yo abaluhine once so kanes malgo tu hitu wangotan guda gadibasa wangotan guda jedama sigade once so kanes nama hidun arra yo carra argatte damtachu abban al abani serafan mani murti fanam ethiopia khesa yeroba yenam gadidi san debisani qabani dan khana fu qamima murti irat ajaj dabar sufango qabo policy mo qam akamam structure ethiopia executive judiciary legislative jira wanna kasiam jira chu tadenna injuru party to mata ejramale qamne motum manjuru ya kore ama beta godinar ra kore kinde institution tu jira kore kinde institution kana dango kaba jarmo gubbada ajajamu wajira daba fi kore kinde sunanno to ajaja kore kinde sunanno snam washani ajanyi gubbada darba sanarra daba tame tarkan fi nundu manni murti yada u police yada u undu ajaja sirra kinnamu gubba kinnamu ni rawotu male ati wa manni murti si lale si dabarse sibili somtu miti yo siyasa aka carra ga wani si wonni bode dum wori wajira daba jiran habo dan male manni murti fi policin ango takkaun ka biye to ga kai satan yero ba yer de debini motumman ku motumma oromoti motumma badadinna ti jiran biyiti sadar kasin gubba jir talalu jir motumman ku motumma oromo jette ina manta khe turte khe beta kharor warale kub kab ayo gubba zani mumicha ministerata e wambra o jette motumma oromo ti nan jechu ndende sot so sinnichi sinna oromo of oromumma ta umiti deme partin pipin selfie diter mirgas kire of lo fi murte fanna oromo nida ka nibales ajaji to khadabr dagaye ajaji sunat atin khorsun ke jiratin ben oromo yo waltuf numor mudanda khanafu oromo waltqabamu do wedani kharor khani jiran sun ke tatok kharori irrej finfin rakabajamu do khan yo oromo ni rechi ga corona kunolka wanni kun kharor ke jirti kharor oromo finfin senu do wa ke jirti to dan jiru man oromo yo finfin edu fe nur finchila nur rata dunya ti finchile adunya bex sifata even beta mangisti yo ufudanda ni sodat kana jala murifra kana abjeche oromo kamiyo
lakkoofsaan nama dhibba shan nama muraasaan akka dhaqu komaandii poostii waraana biyyaa federaal poolis uummata tikaa kanaan dura wanni godhamee finfinnee keessa gaafa oromoon seenu sekiyuritaayizdi ta'eetu lakkoofamtee baajiin sii kennameetu kanaan seenta irreecha miti kunii irreechi banaa yoo barbaachisaa ta'e cufuudhaa qabu malee uummata irraa dhorku sababa finciluu danda'a mirga isaati barbara wayyaanee waan fedhe haasa'ee sirbeetu gala bara oromoon yoo fedhe kana dhorkitee sodaa aangoof jecha dhorkama waa'ee koronaa forgeetama koronaan jedhamu Itoophiyaa keessatti siyaasaa fayyadamaa jirra. Biyyi kee yeroo jirtu waan gargaraa siqunnama turu ha siqunnam sun keessaa man dhoowwatamufaa akkuma reefu warri deeninnatii kunfaan sordofufaa. Akkami biyya baatee maaliin biyya baate? Laal biyya keessaa gaafa ture konkolaataa fudhanii mindaanarraa kutanii dhumarra immoo mana apartaamaanarraa fudhatan. Gaafa kana tole dhiisee deemee mana kireeffadhee galee koronaallee dhukkubsadhee Addis Ababa Yuunivarsiitii yaala. Rikoomandeeshinii mootummaarraa fidadhu naan jedhan. World Bank Safety Net takka argadhee fiqaadota sammaa kadhadheen dadhabe just recommend na godhi darbeera World Bank Safety Net Oromiyaa Coordinating Office argadhe kadhadheen dadhabe dhugaa rabbii dubbachuudhaafi hin didanii NGO baay'ee ilaala wanni jedheen hunduun sodaatan mootummaa sodaanna maal jedhan so ani dhuunfaan dalagadhee hojjadhee jiraachuu hin danda'u. Kana keessa yaalaatan ture yuunivarsiitii biyya alaa kana barsiisummaadhaan onlaayinii barsiisuu eegalee booda iskoolarshiippii argadhee biyya Ameerikaa Michigan State yuunivarsiitii tokko argadhee akka waaqii jedhee as dhufee jechuudhaan Ameerikaatti hojii barsiisummaa ilmaan faranjii barsiisaa jiraan manni. Ayyee Dr. Gaafii Gabaabduun tanaan findaa carraan Oromoo PPK turtee yeroo baay'eef qondaalolaadha turtee barsiisa yuunivarsiitiiti. Carraan Oromoo sadarkaa kan gubbaa ta'ee jira. Oromoo maal ta'u qabam? Gaafii maal qaba falmachuudha. Qabsoodha. Qabsoo yoo siin jedhu tokkoffaa hayyuunsaa hidhaadhaan qareeyyiinsaa ajjeefamuudhaan biyyaa baqachuudhaan maal maaliin yoo itti fufe akkuma jedhame hin cabu. Gaafii qabu. Garuu sana hin ta'u Oromoon falmataa jira. Nan beeka caasaa mootummaa keessattuu falmii guddaa jira nan beeka. Hin kaasu jedhee dhiise malee. Maaliif guyyaa guyyaan ajandaa gubbumaatti kennama malee namni gattaanyaa mari'annu kan jedhus jira. Dubbii kanaa walaa gamaggamnu kan jedhaa jiranis jiru. Keessoo dhaabaas keessoo mootummaa keessa quban qaban. Baay'ee falmiitu jira. Diddaa baay'ee jira keessattis. Ka uummataa immoo diddaa gosa adda addaa jira. Garuu deebee Oromoon of ijaaree dammaqee dubbiin kun sirni godhamaa jiru kun sirna Oromoodhaaf ta'u miti. Kana jala muree baruu qaba. An keessa nama political science barate nama masters PhD koo political science keessa jiraatan siyaasa Itoophiyaa sirrii tan beekan hin deemsisu Oromoodhaaf hin ta'u Oromummaaf hin ta'u kaleessa hin taanee harree qalleerraa seennee immoo laallee harree ganneerrama an uummata irratti darbaa hin godhu jecha mana taa'aa tureera waan. Godhuu qabu immoo keessa keessaanis godheera. Egaa namni hunduu dhimma Oromoo kanaa amma danda'een dhugaa jiru yoomiyyuu taanaan baasuudhaaf haasa'uudhaaf irraan deebi'u uummanni Oromoo cichee falmachuudhuma qaba jedheen amanaa isin naa galatooma kanuma hin jedha. Ulfaa Dr. Milkeessa. Ayee gaafiif deebiin Dr. Milkeessaa midhaagaa waliin goon kan fakkaatu turu waan nu daawwattaniif galata qabdu qophiteen taane yookaan sagantaa kanarra deebiin caqasuuf feesbuukii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork akkasumas yuutuubii keenya ilaaluu dandeettu. Sagantaan kun armaan dur torbaan torbaaniin guyyaa guyyaan isaanii dhiyeessa turre taatullee biyyirra eegi fagaan namoota argachuu waan hin dandeenyeef karaa skaayipiitiin namoota tokko galchinee isaanii gaafachuu jirra jabeessineetti fufna. Waan nu daawwattaniif galata qabdu. Anguyyoo waaroo Abba Jirmaati. Ulfaadhaa.